Haya, hoggaa muslimni baalaman diigu. Eebar seeguttiin jira, hoy akkattiin tii qaamaaf qalbiin seegu jira. Hibboo naan jeega. Hibboo jabduu takka feetaa miti? Hibbo akka. Hibbo akka taatee dubbii tiyyaaf teetirra ta Rabbi dhugaa taate. Hii. Ani karaa miti niin qaceelchaa. Ani tirkaa mitii ammoo niin ibsaa. Ani bishaan yooki saliixaa mitii qalbiin jiisaa. Hin shukkuumu yoo waan takkallee hin godhu ammoo raahaan namaaf kennaa. Yooki sabaata. Kana arkate gammachuu fi sabaataa fi guddina malee hin rakkatu, hin khasaaru. Wallaalaan hoggaa na arkate beekhaa taha. Jallaan hoggaa na arkate qaceelaa taha. Ani eenyu naa beekhi? Aboo hibboon tun numa jabduu. Tana manguddoonuu ka deebistu natti hin fakkaatu. Maaluma laata? Siitu jabaa na gaafadhu, jabaa jabaa na gaafadhu jettee miti gaa deebisi. Aboo akaakuun kiyya tokko eessa jira silaa ni deebisa. Naaf hin himin ni yaada dhaabame. Dhiisi firraa tana akaakuun keetuu hin beeku. Qur'aana. Qur'aana Rabbiitu dila kana hunda qaba.